Allahu aleyhi wasallam dargaggoonni fitnaa dubartiitiin akka hin mokkoramne yoggaa isaan gorsu maal ja'a? Yaa ma'shara shabaab, yaa tuuta dargaggootaa, yaa qeerroo fi qarree jennu afaan ammaatti ni ta'ame moo afaan miidiyaa nu jalaa ta'a akkasitti? Haa ta'u, yaa dargaggoota jee ergamaan Rabbi sallallahu aleyhi wasallam yaamee maal ja'a? Man istaxaa'a minkumul baa'ata falyatazawwaj, isinirraa namni dandeettii qabu haa fuudhuu. Dirqamaa miti namni fuudhuudhaaf amata 45 gahuun dirqamaa miti. Kun aadaa fokkottuu nu keessa seente aadaan tun. Dirqama namni fuudhuudhaaf amata 39 40 ta'uu qabaami akka yeroo ammaa naannoo magaalaa jirutti dirqamaa miti kun. Ergamaan keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam amata 25 fuudhan. Kanaaf dargaggoota taatanii warri dandeessan fuudhaadhaa, warri hin dandeenye immoo soomana keessanitti jabaadhaadhaa jaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lammaffaa, wanni waa'ee dargaggootaa jennee kopxeessinee akka Islaama guututti osoo dubbachuu dandeenyuu waa'ee dardaraa qofa jennee wanni kopxeessinee dubbannuuf, humni jijjiiramaa yeroo hundaahu humna dargaggootaa kana. Manguddoon waan jijjiirtu ni jijjiirti. Akki jijjiirtu manguddoon gabbuutee yeroo hunda ganama sa'aa booda galgala dalaguudhaan osoo hin ta'in, manguddoon barsiisuudhaan jijjiirti, barreessuudhaan jijjiirti, gorsuudhaan jijjiirti, kana kanaan jijjiirti jechuudha. Gabbahee kan itti gaafatama fudhatee jijjiiru ammoo biyyuma hundattuu dargaggoota. Diin Rabbiitis kan akkasitti jijjiirama fidu dargaggootuma. Akkasuma duniyaa keessatti illee kan jijjiirama fidu dargaggootuma jechuudha. Yeroo hedduu miidiyaa irratti ni dhageessan, qabsoo barattoota bara 1960moota keessa Yuunivarsiitii Finfinneetti gaggeeffame jechuu dhageessanii. Qabsoo san kan gaggeesse eenyu? Dargaggoota bar. Yuunivarsiitii kan jiru eenyu? Kan achi baratee nin qabsaawa jedhee yaadu eenyu? Dargaggoota jechuudha. Kanaaf yeruma hundaahuu humni jijjiiramaa humna dargaggootaa kanaa jechuudha. Jiddumaanuu na wajji jirtanii? Na wajji jirtanii obboleeyyan? Hayyee. Zamanni isaan 1960moota keessa gabbahanii akkasi qabsaawan sun zamana rakkisaadha beekaa, zamana akka har'aa kanaa miti. Kan bulchuu ture Haayile Sillaasee jedhama. Haayile Sillaaseen Rabbiitu na filatee bakka kana na kaa'ee beeka. Ummatallee akkasi barsiisuu ture. Rabbiitu na filatee bakka kana na kaa'ee je'eeti beeka, innilleen akkasiif beeka. Hawaasallee akkasi barsiisuu ture. Maal ja'a? Egziyaabeeriin akka je'ee ja'a Haayile Sillaasee ja'a beeka, anaa miti. Samaay la raasee midir la Haayile Sillaasee je'ee ja'a Rabbiin. Hawaasni bal'aan kun akka waan dachiin Haayile Sillaaseef kennamtee Rabbiin mootummaa san samii qofa qabu akkasi beeka jechuudha hawaasni bal'aan kun. Barattoonni garuu humni dardaraa sun nama kana fonqolchuu danda'an jechuudha. Wal taanee akkas godhe eenyu? Dargaggoota jechuudha. Manguddoon maal jechuu turte yeroo san? Adaraa Haayile Sillaasee akkasuma akkas kakachuu turte manguddoon. Ka jijjiirama kana fide garuu dargaggoota sanii jechuudha. Kanaaf dargaggoonni humna jijjiiramaati jechuudha yeroo hundaa. Diin Rabbii keessattis duniyaa keessattis humna jijjiiramaati jechuudha. Kanaaf naannawa masjiidaatti dargaggoonni dhihaachuu qaban sirriitti jechuudha. Masjidni tokko masjida jedhamuudhaaf dargaggoonni heddummaachuu danda'uu qaban masjida kana keessatti. Akkasuma ijoolleen daa'imman heddummaachuu qaban. Waggaa kana masjidni masjida lubbuu qabu jedhama jechuudha. Ka biroo ammaas wanni beekuu qabnu, seenaa Islaamaa keessatti warri jijjiirama guddaa fidee dargaggoota. Dargaggoota harka ergamaa Rabbiin leenji'e sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam dargaggoota 40 dabarre mana Daarul Arqam jedhamu keessatti yoo xiqqaate waggaa 13f leenjisuu ture. Maal irra leenjisuu ture? Tawhiida irra leenjisuu ture. Haalaa fi amala gaarii irra leenjisuu ture. Diin isaaniitiif akka wareegama kafalin irra leenjisuu ture. Waquuluu linnaasi husnaa jechuu irra leenjisuu ture. Waan ajaa'ibaa, dargaggoonni as keessaa bahan addunyaa tana guutuuf ifaa ta'uu danda'an jechuudha. Fakkeenyaaf warri mana san keessa leenji'e eenyu faana beektanii? Abuu Bakr Siddiiq faana, Umar ibn Khattaab faana, Sa'ad ibn Abi Waqqaas faana, Khabbaab ibn Aratti faana, Bilaal ibn Abi Rabaah faana, Ammaar ibn Yaasir faana. Saxaaboota gurguddoo kanaatu mana san keessa leenji'e. Sa'ad ibn Abi Waqqaas fa'a, Abdurrahmaan ibn Awf fa'a jechuudha. Jarri kun ifaa addunyaa tahanii jechuu leenjii sana booda. Kanaaf diin Islaam keessattis humni jijjiiramaa guddaan dargaggoota akka ture isin yaadachiisuu barbaadaa jechuudha. Ergamaan keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeroo dura da'waa Islaamaa tana fidanii dhufan dargaggeessa turan. Umriin isaanii waggaa 40 turte sallallahu alaihi wasallam. Waggaa 40 dargaggeessa jedhamaa? Ee, dargaggeessa jedhama. Miidiyaa gubbaarratti hin agarree waxxaatuu marii maal maal hoggaa jedhan dhageenye isin. Waxxaatiin sun amata meeqa umriin isaa? Amata meeqa? 42, 43 akkana bara waxxaatiin sun akkasii mi? Kanaaf waggaa 40tti namni dargaggummaan isaatu amma guutamte jaama jechuudha. Waltaane kanaaf ergamaa keenya sallallahu alaihi wasallam isaa dargaggeessaa waggaa 40tti ergame jechuudha sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Khattaab yeroo islaamawu waggaa 27 ture. Ganaa dargaggeessa ture jechuudha. Abii Bakr Siddiiq yeroo islaamummaa qeebalu waggaa 37 yookaan 38 ture. Uthmaan ibn Affaan ergamaa Rabbii irra xiqqaa ture sallallahu alaihi wasallam. Ali ammoo isaan hunda daran daa'ima ture jechuudha. Kanaaf dargaggoonni jijjiiramni isaanii kana fakkaataa isin jechuu barbaada. Ka biroo ergamaa keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeroo du'aan duniyaa tanarraa godaanan bakki amantiin Islaamaa seentee biyya muraasa qofa ture. Fakkeenyaaf Makka seentee jirti, Madiinaa seentee jirti, Xaa'if seentee jirti, Bahreen seentee jirti, Yaman seentee jirti, biyya xixiqqoo naannoo san jirtu seentee jirti. Garuu dargaggoonni harreefu isinii hime warri mana ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam Daarul Arqam keessa leenjise sun da'waa Islaamaa tana jaziiraa Arabaa tana keessaa fuudhanii biyya Shaam gahan, akkasuma biyya Faaris tanaan gahan, biyya Parshiyaa jaaniin tana, biyya Ruumiin gahan, addunyaa tana guutuu Andalusiin gahan, addunyaa tana guutuu da'waa Islaamaa dargaggoota kanaatu waliin gahee jechuudha. Nama tokko ture Qutaybaa ibn Muslim al-Baahilii jedhama. Qutaybaa ibn Muslim al-Baahilii kun gosti isaa silaa gosuma xiqqoodha. Bal namni Baahilii tokko afaan guuttatee gosti tiyya Baahidhaan ajee dubbachuu hin danda'u. Ni qaanfata. Gosa sadarkaa hin qabne turte Araba keessatti jechuudha. Walaleessaan Arabaa tokko hoggaa walaleessu maal jedha? Idhaa qulta lilkalbi yaa Baahilii cawa alkalbu min shu'mi daaka nasabi. Rabbi si kaasee sareedhaan ati gosti tee Baahidhaan yoo jettee akkami Baahilaadhaan jette jettee duchii jaa sareen. Ilma namaatii miti sareen an Baahilaadha jechuu hin qeebaltu jechuudha. Ilaa sadarkaa kanaatti Araba keessatti gosti isaanii gosa xiqqoo turte, gosa laaftuu turte jechuudha. Garuu amantiin Islaamaa Qutaybaa kana sadarkaa isaa ol fuute jechuudha. Qutaybaan hooggantoota Islaamaa gurguddaa irraa lakkaa'amu. Bal biyya Chaayinaa tana amantii Islaamaa galchuun qaba jedhee warra qabsaa'u ture keessaa lakkaa'ame jechuudha. Amiira biyya Khuraasaan ture biyya amma Iiraan jaamtu tana. Biyya amma Iiraan jaamtu Shii'aa taate tana gaafa san sunnaa turte amiira biyya tanaati jechuudha Qutaybaan kun. Qutaybaan kun eega Rabbi amantii Islaamaatiin isa faayee amiirummaa isaa kennee booda gurbaa warra baadiyyaa tokko arge. A'raabii tokko jechuudha. Mee ol galchaa jee A'raabii kana. Sabboonummaa Arabaa qaba sirriitti jechuudha A'raabiin kun. Yeroo kana ol galchanii A'raabii maal jee Qutaybaan yaa A'raabii jeen mootummaa tiyya tana walakkaa siif kannaa gosti tantee baahilaa ta'uu ni qeebaltaayii jeen. Jennaan abadan hin qeebalu jeen. Mootummaa walakkaa yoo naa kannites hin qeebaluu baahilaa ta'uu. Jennaan maal jeen Qutaybaan yaa A'raabii hayyee mootummaa tiyya Khuraasaan tana guutuun sii kannaa baahilaa ta'uu ni qeebaltaa jennaan hin qeebalu jeen. Isin garuu kiraa jamaata hin qeebaluu. Nama kana amantiin ol fuutee isin jechuu barbaadaa bara. Kanaaf namni Islaamummaa qabaannaan gosti isaa gosa barbaadde yoo taatellee diin Islaam kanaaf gumaacha mataa isaa bahachuu danda'a jechuudha. Yeroo kana Quteybaan maal jedheen? Yaa A'raabii guyyaa qiyaamaa jannata seentaati gosti tantee baahidhaa haa taatu yoo jaan ni qeebaltaahii jedheen. Jannaan cal jee amma A'raabii. Maaliif dubbiin jannataan dhuftee jannanni ulfaata. Jannaan garuu shartii takkan qabaa jedheen. Maali shartiin tee jennaan warri jannataa warri janna wajji jiraata. Inshallah qalbii keessan isin deebisaa. Salaamu alaikum. Na wajji jirtanii hayyee. Dura irratti mootummaa tiyya walakkaan siif kannaa baahilaa ta'uu ni qeebaltaa jennaan ittillee iyyaan daaraa hin qeebalu jiru. Gosa tanarraa abadan hin ta'u. Hayyee mootummaa tiyya guutuun siif kannaa baahilaa irraa ricaataa jennaan hin qeebalu jiru ammallee. Jennaan hayyee guyyaa qiyaamaa jannata seentaati baahilaa irraa ta'uu ni qeebaltaa jennaan cal jee amma xiqqoo araabiin. Maaliif dubbiin jannataa ulfaattuu waan taateef jechuudha. Garuu sharxii takkan qabaa jeen yaa amiir. Sharxiin tee maali jennaan warri jannataa gosti biyya baahilaa ta'uu beekuu qabanii jee hoggaa jannata seene. Ilaa sadarkaa kanaatti gosti isaa akkana turte jechuu amiira kana jechuudha. Garuu amantiin Islaamaa ol fuutee amiira dawlaa Islaamaa isa goote jechuudha. Amantii Islaamaa tana namni gariin waanuma Arabni qofti khaddamee itti fakkaata. Akkasii miti jammaata keenya. Dhaloota sahaabaa santu irra guddaan Araba malee wanni san booda jiru irra guddaan Arabaa miti bara. Dhuga amantiin Islaamaa hoggaa eegaltu jaziiraa Arabaa keessaa eegalte. Kanaaf namni jala deemu ummatuma Arabaa san ta'uu qaba eegala nuti beekamaadha. Garuu hoggaa dhaloonni sahaabaa dhume taabi'oota irraa eegalee warri diin Islaam kana asin gahe hedduun isaanii Arabaa miti. Imaamu Bukhaarii fudhadhaa Arabaa miti. Imaamu Nasaa'ii fudhadhaa Arabaa miti. Imaamu Muslim fudhadhaa Arabaa miti. Hasan Basri fudhadhaa Arabaa miti. Sa'iid ibn Jubayrii fudhadhaa Arabaa miti. Sa'iid Muhammad ibn Sirin fudhadhaa Arabaa miti. Caxaa ibn Abi Rabaah Arabaa miti. Ikrimaa fudhadhaa Arabaa miti. Salaahaddin Ayyuubiin Arabaa miti. Akkasuma Amiirri Salaahaddin dura ture Nuruddin Zinkiin Arabaa miti. Sultaan Abdulhamiid Arabaa miti. Sultaan Muhammad al-Fatih Arabaa miti. Kanaaf amantiin tun amantii Arabaa godhanii fudhachuun dogongora. Amantiin Islaamaa amantii addunyaa guutuuti. Namni isii qabate akkuma amma Qutaybaan mataa ol fudhate kanatti duniyattis mataa ol fudhate aakhira jannata argachuu ta'a. Namni isiin qabatin ammoo yoo Abuu Lahab ta'e illee sadarkaan isaa beekamtuudha jechuudha. Kanaaf akkana beeku. Akkana beekuun dirqama tahaa jechuudha. Amma dhaamsa tokko lama insha Allah ka mobaayila keessan irra narraa barreeffattan isinii dhaamee insha Allah isinirraa gabaabsaa jechuudha. Yoo barreeffattan hedduu na gammachiisa waan isin fayyadu. Tokkoffaa, dargaggoota keenyarraa maaltu eegamaa waan jiru irratti daqiiqaa 5 keessatti isinii goolaba. Tokkoffaa, dargaggoota keenyarraa wanni eegamu maaliif akka uumame beekuu qabna jechuudha. Duniyaa kanarra Rabbiin maaliif akka nu fide beekuu qabna jechuudha. Nuti ummata Rabbiin nu fide je'ee amanu. Namni gariin bar Rabbiin nu fide ittiin amanu bar duniyaa tanarra warra atheist jedhan inni beeytanii Rabbiin nu fide ittiin amanan. Rabbiin ni jiratti illee amanan. Nuti garuu ummata sanii miti. Ummata Rabbiin nu fidetti amanu. Rabbiin hoo maaliif nu fide? Nu himee jira Rabbiin waan kana. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Jinnii fi insillee wanni uumeef akka na gabbaraniifi jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf dargaggoonni Islaamaa maaliif akka uumamne, maaliif akka duniyaa tanarra dhufne beekuun dirqama tahaa jechuudha. Waltaanee jammaata keenya tokkoffaan kana. Lammaffaa, rakkina amantii Islaamaatti as deemaa jiru. Shira Islaamummaa irratti xaxamaa jiru dargaggeessi Islaamaa sirriitti bareechee beekuu qaba. Shira biyya keessaa Islaamummaa irratti xaxamu. Shira biyya alaatirraa Islaamummaa irratti xaxamu. Shira warra maqaa Islaamaa dubbatee Islaamummaa irratti xaxullee shabaabni Islaamaa bareechee beekuu qaba jechuudha. Waltaanee jammaata keenya. Kana beekuun maaliif nama fayyada? Wanni nama fayyaduuf shira san akkamitti akka dura dhaabbattu istiraateejii lafa keessa saniif qophooyta, amantii tantee akka isiin miidhaan irra hin geenye irraa deebisuu dandeessaa jechuudha. Islaamummaa irra shirri deemaa jira? Ee, deemaa jira. Takkaa hin dhaabbanne. Erga ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam dhufee Makka keessa da'waa isaa eegale irraa eegalee shirri Islaamummaa irra deemu hin dhaabbanne. Dhaabbachuuf illee hin ta'u ilaa qiyaamaatti. Akkanuma jechuudha. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa baaxilaa fi haqa akkanuma waliin dhawa jechuudha. Booddeen ammoo wal caaqibatu lil muttaqiin. Booddeen ta warra Rabbi sodaatuuti jechuudha. Kanaaf research centerii Islaamaa gurguddaa jira. Amantii Islaamaa tana akkamiin balleessinaa? Tawhiida akkamiin dhabamsiifnaa? Shabaaba Islaamaa kana masjida keessaa akkamiin yaafnaa? Hayyootuma kana qofa dalaguu jira. Ni beektanii akkas ta'uu? Hayyoota kana qofa dalaguu jira. Shabaabni masjida baay'achaa jira. Akkamiin masjida irraa oofnu? Diraamaa akkanaa hojjechuu qabna, akkana godhuu qabna. Waan dalagamuu jira jechuudha. Kanaaf dargaggoonni Islaamaa shira Islaamummaa irratti xaxamu hunda bareechee beekuu qaba jechuudha. Kabiroo qabxiin sadaffaadhaa, dargaggeessi injifannoon Islaamummaa akka dhihoo taatee beekuu qaba. Shira Islaamummaa irratti xaxamu kana beekuun akka harka marannee teenyuufii miti. Wayii Ameerikaanis akkana yaadu jirti, Israa'elis akkana yaadu jirti, maabarri akkanaa tokkos akkana yaadu jira jennee harka marannee akka teenyuufii miti. Jabaannee akka dalaynuuf. Waltaanee uummata keenya jabaannee akka diin keenyarraa deebifnuu fi jabaannee akka dalaynuuf. Ammas wanni takka wanni beekuu qabnu jijjiirama guddaa jira beekaa dammaata keenya. Jijjiirama guddaa jira. Fakkeenyaaf waggaan 30 dura da'waan tawhiidaa akkana biyya wal geessee jirti. Mee namni waggaa 30 dura dargaggeessa ture nuuf haa himu. Da'waan Islaamaa, da'waan tawhiidaa akkana wal geessee jirti waggaa 30 dura hin jiru. Tawhiidni baratamaa waggaa 30 dura ulfaataadha jechuudha. Amma garuu alhamdulillah da'waan tawhiidaa ganda hunda seentee jirti. Kunoo masjiida qaba tawhiidni, markaza qaba tawhiidni, ulamaa'ii qaba tawhiidni. Kanaaf sadarkaa bareedaarra jira jechuudha. Kanaaf abdii horachuu nu barbaachisa. Amata 30 dura dubartiin hijaaba uffattu akkana hedduudha biyya keessa. Akkasii miti. Namni hijaaba uffatu tokko lamaa jira. Sun warra naannoo Somaaleetii irraa dhufe tokko tokko jechuudha. Achi baratee dhufe. Laakiin hijaabni hedduun turre jechuudha. Garuu ammaan tana jijjiirama guddaa jira. Waggaa 30 dura salaata masjiida salaatu manguddoodha moo dargaggeessa ture? Manguddoo ture. Garuu ammaan tana irra hedduu warra asiin dargaggeessa moo manguddoodha? Dargaggeessa. Kanaaf jijjiirama guddaa jira jechuudha. Kanaaf hamilee muruu hin qabnu jechuudha. Inshaa Allah ammallee jijjiiramaa jira. Kana daran jijjiiramni akka dhufuuf dargaggeessi Islaamaa dalaguu qaba, yaaduu qaba jechuudha. Ka biroo dargaggeessi Islaamaa qudwaa hidhannoo isaa sahaabota ergamaa Rabbiitii fi gootota Islaamaa godhachuu qaba jechuudha. Hidhannoon keenya Mus'ab bin Umeyr faa ta'uu qaba. Dargaggeessa qabeenya isaa guutuu diin Rabbiitiif dabarsee kanne. Hidhannoon keenya Abdurrahmaan ibn Awfi ta'uu qaba. Dargaggeessa qabeenya isaa diiniif dabarsee kanne. Hidhannoon keenya Abu Hureyraa ta'uu qaba. Dargaggeessa jiruu isaa diin Rabbiitiif kanne. Kanaaf sahaabootaa fi taabi'oota, atbaa'u taabiciin, ummata gootota Islaamaa kanatti dargaggeessi hidhachuu qaba jechuudha. Ka biroo dargaggeessi karaa Rabbiin nama yaamuun sadarkaa isiin qabdu beekuu danda'uu qaba. Nama karaa Rabbiin nama yaamullee kabajuu qabna jechuudha akka dargaggeessaatti. Ulamaa'ota keenya kabajuu qabna, du'aata keenya kabajuu qabna jechuudha. Ka biroo namuu akka dandahetti da'waa godhuu danda'uu qaba. Namuu warra qaba. Kaanis ilmaan qaba. Kaan hiriyaa qaba saahiba. Nama hanga kana yoo nufi da'waa godhuufi dandeenye, akka isaan salaata jabeeffatan godhuu dandeenye, hijaaba akka isiin uffattu godhuu yoo dandeenye, nuti nafna jechuudha. Bar da'waan biroo ituu tirfii taatee gara olgaasan. Namuu naannawa isaa yoo da'waa itti godhee qabuu danda'e, da'waan biroo dabalata taate jechuudha. Wanta jirraame kanaaf dargaggeessi Islaamaa qabachuu qabaa jechuudha qabxii kana. Hoggaa da'waa godhu akkaataa da'waa itti godhullee beekuu qaba dargaggeessi Islaamaa. Dargaggeessa Islaamaa tokkootu fedhii da'waa godhuudhaa qaba. Gurbaa kiristaanaa tokko jira biyya Jarman tana. An amantiin Islaamaa tana silaanumaan barbaada. Garuu rakkinni isii badii zinaa dalaguu haraam namarra gootii amantiin tun. Amma yoon Islaamawee girl friend faa hin qabatin naan jettanii. Kanaaf an amantii Islaamaa tana tanumaafin jibbee jee gurbaan. Dargaggeessi Islaamaa kun ka da'waa godhuu barbaadu garuu ka akkaataa da'waa hedduu qo'ate kun maal je'een? Hadiisa ergamaa Rabbii tokko jira amma dura. Gurbaan sahaabaa tokko dhufee, yaa ergamaa Rabbii, badii zinaatiin dalagaa naa hayyami hoggaa je'u, atardaahu li ummik, badii zinaa sun akka ummaa teeti irratti haala teeti irra dalagamtu ni barbaaddaa je'een ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Dargaggeessi maal je'e? Abadan, hin barbaadu je'e. Atardaahu li ukhtik, obboleettii teeti irratti akka dalagamu ni barbaaddaa? Hin barbaadu je'e. Kanaaf gurbaan hadiisa kana qabatee maal je'een farandicha kanaan? Yaa obboleessa kiyya je'een. Badiin zinaa tun akka haala teeti irratti dalagamtu ni barbaaddaa jennaan, ee ni barbaada je'e. Caadi jechuun isa biratti badii zinaa dalaguun ummaa isaatis gabbaatee tuma magaalaa seentee deebiti. Obboleettiin gabbaatee magaalaa seente. Jennaan gurbaan rifatee amma falmaa akka dunna qonna. Atardaahu li ukhtik jee, badii zinaa tun akka obboleettii teetii irra dalagamtu hin feetaa jennaan. Why not jee, maaliif hin feene jee. Mirga isiitii waan feete haa dalaydu jee. Akkana ta'uu qabu ture. Maaliif da'waa akkanaa katti gootu nama akkam? Takkaa nama diin sodaan Rabbi qalbii isaa keessa jiru. Takkaa nama aadaa beeku, nama safuu beeku jechuudha. Badii zinaa dalaguun, qullaa deemuun, safuu hawaasaa cabsanii nama beeku akkana gorsite jechuudha. Kun safuun beeku bara akkanuma guddatee bara. Yeroo takkatti dubartii 100 wajjin deemaa bara. Kanaaf akkanatti miti jechuudha ka da'waa itti gootu. Akkaataa biroo fayyadamuu danda'uu qabdaa jechuudha. Kanaaf akkaataa jiru hunda fayyadamnee da'waa namuu bakka jirutti jabeessuu qaba. Hoggaa da'waa godhan kana xiqqoo namatti hanjamuun yookaan namatti qoosuun jiraachuun mala, namni sirraa qeebaluu dhabuun jiraachuun mala, obsa barbaachisa jechuudha. As-sabru ala al-adhaa fiihi. Da'waa san keessatti sabbaruu barbaachisa jechuudha. Ni yaadadha, waggaa 7 moo 8 dura hiriyaa kiyya tokko jira. Salaatan salaatu. Hulaa masjidaa dura taa'a, baajaaj keessa garuu hin seenu, seenee hin salaatu. Yeroo hunda hoggaan masjida dhufee itti himeetiin bira dabra. Ijoollummaa irraa wajji guddannee saahiba. Maaliif hin salaanne, salaatii jeetiin gorsa yeroo hunda. Maal naan jaanii beektan hiriyaa keenya kun? Galma tokko jira Dirree Dhawaa jechuun, galma Ugaazas san jaanii, galma guddaa da'waatu itti gaggeeffama. Maal jaa, yoo Rabbi jee guyyaa Dilbata yookaan Alhada dhufu galma Ugaazas san sii qabneet inshallah da'waa guddaa nu gootaa naan jaa. Natti qoosa jechuudha. Qeebaluu osoo hin ta'in deebisee na qoosa jechuudha. Ani itti aareen beeku takka. Guyyaa hunda ittumaan hima, ittumaan hima, ittumaan hima. Amma waggaa 2 dura miseejii naa barreessee maal jee? Wallaahi salaata subhii hunda masjiida dhaqeetiin salaataa naan jee. Waggaa 8 duran itti hime ani. Jijjiiramni yoom dhufe? Amma waggaa 2 dura dhufee jiru jijjiiramni. Kanaaf har'a himtee boru akka deebiin si deebi'uun eegin. Ni mala waggaa garii har'a himtee boru si deebi'uun. Waggaa garii garuu deebi'uu dhabuunis ni mala. Obsi. Inni da'awtu qawmii laylan wa nahaara falam yazidhum du'aa'ii illaa, akkana jaa ergamaan Rabbii Nuuh, halkanii guyyaa yaamuu ture jechuudha. Itti hasaasa, itti lallaba. Kanaaf da'waa irratti oobsuu barbaachisa. Qoosaa fi waan deemu kana irrattis oobsuu barbaachisa. Ka biroo torbaffaan, Dargaggeessi Islaamaa salaata isaatii fi waajiba shari'aa waan Rabbi irra kaaye jabeeffachuu qaba jechuudha. Sunnaallee yoo dadhabe waajiba jabeessuu qaba, waajibni harkaa bahuu hin qabu. Ka biroo hiriyaa gaarii filachuu dandahuu qaba dargaggeessi Islaamaa. Hiriyaan gaariin duniyaa qofa osoo hin tahin guyyaa qiyaamaallee nama fayyada. Seenaa tana isin himeetiin insha Allah isinirraa goolaba. Imaam Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala maal jaa? Istaksiruu min ashaabi saalihiin. Hiriyoota gaggaarii heddummeeffadhaadha. Fa'innahum yanfa'uuna fil aakhira. Hiriyoonni gaggaariin kun guyyaa qiyaamaa isin fayyadanii jaa. Yeroo kana darasoonni ajaa'iban, yaa imaam, dhuga hiriyoonni kun duniyarra nu fayyadan. Wajjin nyaannaa, wajjin dhuynaa, wajjin taphannaa, wajjin kaaffee dhaynaa, nu fayyadan duniyaa irratti. Garuu guyyaa qiyaamaa akkamiin nu fayyadanii jaanii gaafatan. Yeroo kana Hasan al-Basriin maal ja'a? Hoggaa warri jannataa jannata seenee, warri ibiddaatis ibidda seenee murtiin addaan raawwatte, ummanni Islaamaa warri mu'minaa hiriyoota isaanii if bira barbaadanii dhaban jannata keessaa jechuudha. Aboo abaluu.